Dhalatu ammootu barakaan haa seentu. Ila bara akkasi. Mucaan illee wayita ammootu hintala fudhateetiin manatti hin galate. Ilma irraa horuu barbaada. Ilma bor ammootu biyyaaf dubbatu, ka mul'atu, ka akkasii barbaada. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير سنة رسولا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubartii isin fuudhuu qabdan dubartii akkami ta rasuulli keenya nuu dhaaman beeytu tajaarsatti garaan jabaanne. عليكم بالأبكار jedhe rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Dubartii duraan dhiira hin beeyne fuudhaa jedhan. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما سنة رسولا هجيم ملف نسبي ما ناس خنو قوتتن اي باب جلالاس نور. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuuni kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota Amufirii Family, baga jiraattan isiniin jedha. Egaa obboleeyyan kiyya, deebi'ee dhufee jira. Waan bareedan dhufee isiniin jedha. Akkasuma ustaaza keenya jaallatamaaf kabajamaa ustaaz Sa'aad Aliyyi, isaanis sheeka, abbaanis sheeka, ustaaz Sa'aad Shee Aliyyiiti. Akkasii miti. Akkasii baga rabbiin kanaan isin ga'e, baga dhaloota keessan lammaffaa geettaniin isiniin jenna. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykum wa jama'a baynakumaa fil khayr isiniin jenna. Namoonni hedduun dachaa dachaan fuula social media garaagaraa kanarratti gammachuu isaanii ibsatan jechuudha. Asumaan anillee maaliif hin ibsanne jedhee ummata ustaadota qaqqaalii babbareedoo ifoo kana kan isaan shittuu adii afuufan kan yeroo cidhaa galanii jechuudha deema jiran moo gala jiran bada jiran walumaa galatti mabaarif isaan kana fidee dhufee tarii namoonni akka ani itti gammade kanatti itti gammaddan hin dhabamtaniin isiniin jedha. Yoo gammaddanii jiraattanillee irra deebi'aa anuma faanaa gammadaafin isiniin jedha. Obboleeyyan kiyya, warroota as jala jirtan jechuudha, warra itti geettan kanuma qabdan wajjin rabbiin bultii isinii haa baasu, kaan immoo ittiin isin haa ga'u, guyyaa gammachuu kana isin haa agarsiisun isiniin jedha. Isaan takkaffaadhaa lammaffaadhaa hin beeyne kanaan dura baay'ee takka fuudhaa jedhaa turani. Sila fuudhaniitiniin akkas jedhaa turanii fi osomaan fuudhin akkas jedhanii bichaa hin barre. Yoo ta jalqabaa taatellee baarakallaahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa fil khayr isiniin jenna. Yoo lammaffaa yookaan sadaffaa afuraffaa taatellee baarakallaahu lakum wa baaraka alaykum wa jama'a baynakum fil khayr isiniin jenna jennaani. Akkasi wallahi hedduu takka namatti tola kaa, maashaa Allah. Ustaadii sallee rabbiin asumaan itti isaan haa aansu, ustaadota keenya warra hafanillee rabbiin isaan haa gammachiisu. Wallahi hedduu nama gammachiisa jechuudha. Namni jechuudha nama isa fakkaatu wajjiin bakka isa fakkaatutti jechuudha yoo akkanatti babbareedanii yeroo daawwallee namootuma isaan fakkaatu wajji, yeroo qophii birallee namootuma isaan fakkaatu wajji, yeroo sargiifillee akkana ta'an, yaa maashaa Allah, hedduu takka namatti tola. Rabbiin warra addunyaa kanarratti akkatti wajjin bareedee firdoosil a'lallee wajjin dhaalu isaan haa taasisu, nullee akkas nu haa taasisuun jedha. Akkasuma warra duniyaa kanarratti dubartoota gaggaariin gammadee akiratti illee huuraleeyniin gammadu isaan haa taasisuu jenna. Maashaallah, dhugaa hedduu takka das nama jedhan ka. Ani dhugaa jecha hin qabu. YouTube irraa ture waan ta'eef haasawallee dagadhee jira. Akkasii hedduu takka bareedanii rabbiin tafii xabaatu isaanii haa taasisu, warroota as keessa jiranillee kan guyyaa kana hin argin isaan haa agarsiisu, ka argan immoo tuyyuu wajjin umrii haa dheeressu jenna. Ustaanni keenya immoo yoo jalqabarra jiraatanis yoo ayata "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع" ayata tanattis hojjetanillee walumaa galatti nu isinii gammannee jirra jennaani. بارك الله لكم irra deddeebinee بارك الله لكما وبارك عليكم وجمع بينكما في الخير isiniin jenna. Akkasi rabbii warra jiru hunda osoo jiran nama warroota akka isaanii jechuudha diin kanaaf hamilee tayan waardiyaa tan irraa argamsiisu rabbiin isaan haa taasisu. Akka ustaada keenya ustaad jeneraal Kamaal Heebbootitti jechuudha rabbiin osoo waa irraa hin hambifne nu biraa hin oofinii. Arra osoo ilma isaan ilma qabaatanii isaan irratti ilma isaanii san irratti isaan laalan jechuudha. Kanaaf immoo waa namarraa hafuun bareeda. Ustaadonni kun jechuudha waa hundan hawaasa kana bira dhaabbataa jiran. Hamturraa dhorganii keeritti ajajuudhaan, akkasuma rakkina isaanii bakka garaagaraa deemanii qarqaaruudhaan, wallaahi wanni isaan qoodarraa hin fudhatin hin jiru jechuudha. Bakka hundatti argamaa jiranii. Takkaffaatti namni tokko jechuudha eega dhalatee waa beekee amantii ofii sanitti eega dalagee mootiyyuu hawaasa ofii ajajuun ulfinna guddaadha jechuudha. Garuu isaan waan baratan barsiisuudhaan hamturraa wal dhorgu jechuun waan guddaadha. Akka Rabbiin ummata Nabi Muhammad kanaan jedhe: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Isaan jechuudha ofillee itti dalaganii ummata kana jechuudha hamturraa dhorganii keer irratti haga humna isaaniitiin ta'anii qajeelchan tanuma Rabbiiti jechuudha. Jajjabeessaa jira waan taheefi akkanatti mootiyyuu hawaasni isaanii, hawaasni isaan jechuudha haga danda'aniin ibiddarraa bituuf halkanii guyyaa tattaafatan. Gammachuu kanarratti isaan arguun gammachuu daangaa hin qabne. Osooniin ustaadota hundaayyuu haala kanaan argine hedduu takka dasnu jedha jechuudha. Waan akkasiiti, inshallah Rabbiin isaanirraa haa jaallatu, tafii xabaatuuf isaanii haa taasisuun jedhaan. Asumaanii har'a tanuma jechuuf dhufe. Waan dubbadhe keessatti wanni balleesse yoo jiraate dhiifama. Afwan lillaahin isiniin jedha. Ga viidiyoo biraatii walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير. أكنت يبسنا أبو ashwaashilaa qofaa miti, ta shari'aa tanatti illee fayyadama. Isin wayita intala fuutaniitiin hin galta waan kana jedhaani: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير jedhaani. Abbo, barakaan isinirra haa turtu, mucarra haa turtu, wanni jedduu jara lamaaniiti ammootu dhalatu ammootu barakaan haa seentu. Ila bara akkasi mucaan illee wayita ammootu intala fudhateetiin manatti hin galate ilma irraa horuu barbaada. Ilma bor ammootu biyyaaf dubbatu, ka mul'atu, ka akkasii barbaada. Wayita san du'aa'ii qara'uu qaba. Wayita haadha mana isaa manatti hin galateetiin ammootu walitti dabalaman jechuu maal jedhare? بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا jedha. Inda gettame jedhama. Kana bar dhaamsa Rasuulaati, dhaamsa kiyyaa miti kuni. Mirqaanteetumaan ammootu cim jettee yoo walii raftu taate hin ta'u. Maganfadhu shayxaanarraa. Rabbitti nu jala kaa'ee isallee Rabbi nu rakkisee bar dhima rakkannee shayxaana kan waslaata. Kanaaf isarraa maganfatan. Waan isin ajabsiisu, yeroon ammaa yeroon fuudha ammootu heerumni kun waan biraati. Sihii miti, sihii fuudhaaf qophaa'ee miti. Warri mallaqaan sitti kireessuu kun akkanatti si bareechisee, abbo, waan inni irra si teessise laalimeete, kan sii godhan kana laalimeete. Kana barcumaa kenna dheeratoo gartaa moo takkaa irra hin teettu. Kan kana yeroo biraa agartee irra hin teettu. Guyyaa ammootu yookaan cidhaa san qofa. Sunuu yoo mallaqni jiraatee miree, abbo, carraa kana namni marti argatu waan taateef fuudha kana fuudhaan sodaatinaa. Obboleewwan keenya sodaatinaa, fuudhaa. Namni fuudhee addunyaa asirratti milkaayaa. Akkasuma akkasii miti ishee namni garii. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. سنة رسولا هجيم ملفتن نسفي ما ناس خنو قوتتن eeybaaf jaalalaas nurraa harkattan, firaa fi aalii gurra nu gootan, rizqii babal'oo isiniif haa banu.